Barbaachisaa ta'e sanitti akka ceesanitti maaltu sustainability isaa san dhooge jechuu barbaannu gaa warri ce'umsa kaleessa jiru sun har'a eessa jiranii? Warri kun eessa jiru? Warri kun eessa jiru? Wal qaana'uun barbaachisus, warri wal sodaachisuun barbaadus, maaliif dhugaa hoo dubbatan bakka galmaa san wanna geenyuuf kana waan ta'eef, waan balleessine san, wanna kaleessa balleessine san, wanna ammoo kaleessa karaarra dabne san akkamitti tolchina, akkamitti isa sirreessine wajjinii Oromoos guddisne Itoophiyaa keessatti immoo tapha guddaa taphannaa kan jedhu kaasuu barbaadna jechuudha. Kana waan ta'eef, Oromoon Arsii maal mufate, Oromoon Wallagga maal mufate, Oromoon Baale, Oromoon Harar, Oromoon kun maal mufate, maal rakkinni jiru maali? Uummata bira rakkina maaltu jira? Mootummaa bira rakkina maaltu jira? Rakkina san immoo akkamitti hiikna? Kan jedhu hoo dubbachuu baate, hoo sirriitti hubate, ammas immoo maali kan maaliin hima dhibee fi himanne maaliin argatu qoricha argata jedhamti. Ammas immoo dhibee keenya san himannee, dhibee keenya san baafannee, akkuma duratti jedhe san, daraartuu wanna 10 barba'uu barbaad giddeeta wanna tokko tokkichi bichaa argameef bakka sagal sadii kara tokkicha sanitti dhufuu qabdi jechuudha. Kurnan san dhufuu jechuu baay'ina kophaa tokko isheeti jechuudha. Kana waan ta'eef, walitti dhufuu barbaadna. Walitti dhufuu dhufeenyi kun guddaa, waan guddaa barbaachisa. Maaliif Oromoon sirni gadaa kanuma kan egaa sirnuma amma caalu kanaayyuu, anaaf sirni gadaa jechuun maal jechuun barbaada, ከማንኛውም ህግ የበለጠ ስርዓት ነው። ስለዚህ onnoo kana seera kan ummanni agam kabajaa, mootummaan agam kabajaa, anuu isin hundumtu agam kabajnaa. Sila kana jaarsa Oromoon jaarsuma dhabe moo, warruma gadaa san kabajuu dhabe moo, maal wanna kana hunda, qabeenya kana hunda odoo qabu, maaliif kana hunda saddaan fagaanne? Maaliif kana hunda jaamaa taane dhaga'uus dadhabne? Kana waan ta'eef, kana na jedhu bicha yeroo ta'in, kanuma walitti haafin walitti dhufne walitti wanni kun rakkinni kun ni hiikama. Gaafa rakkinni Oromoo hiikkate, rakkinni Itoophiyaa kun hin hiikkata jedhan karaa keetti jechuudha. Kana waan ta'eef, kun gama dhaabbatee, kun gamana dhaabbatee, kun walitti iyyee, kun asitti maal maal jedhee, kun ani kun waan natti fakkaanneef, dura keenya Oromoon akkuma afaan tokko haasa'u amma ta'e 100 illee dhufu baate, 50 hoo dhufe, rakkinni baay'eetu hiikata jedhee.